Hiriyyaan badduu si balleessuu barbaadde. Rabbi hiriyyaa badduu sirraa haa qabu. Shamarran biyya Arabaa keessa jirtan qalbiitiin otoo hin jarjariin viidiyoo kana dhaggeeffadhu. Mucayyoon tokko karaa TikTokii kiyyaa dhuftee maaloo beetii si barbaadeen jira. Lakkoofsa kee naa ergiina jette. Anis lakkoofsa koo ergee fi karaa weesaappii uftee na dubbiftee maaloo mana ijaazaa yookaan mana boqonnaa ati ni qabdaayii jettee na gaafatte. Anis maali ati kana dura mana boqonnaa hin qabdu jedheen ishee gaafadhe. Ani ergan biyyarraa dhufee kontiraata mana madamiitii dalaguu jalqabeetii waggaa 2 fixeen jira. Madamiin koo na jaallatti. Anis isheen jaalladha. Hojiin natti baay'atus hin jiru. Garuu hiriyyaa koo tokko bakkeerraa kan hojjettu nan qaba ture. Yeroo hunda wajjin haasofna. Hiriyyaan koo sunis guyyaa tokko damoosni kee mana madamiitii meeqa nyaatta jettee na gaafatte jennaan. Anis 1,000 nyaadha waan ta'eef 1,000 fudhadhaa jedheen isheetti hime. Isheenis maali ati gowwaadhaayi? Otoo bakkee kana dhuftee isa mana madamiitii ji'atti qarshii 1,000 fudhattu bakkeerraatii guyyaatti qarshii 1,000 fudhatta naan jettee. Anis yommaa isheen akkas naan jettu baay'ee kana gammadee maa kanan dura natti hin himiniree jedhee jennaan ammas darbee hin qabu naan jettee mana kontiraataatii na balleessite. Anis mana boqonnaa ishee gaafa naqu gaafa guyyaa lammaffaa fiddee dhiira na bukkee keessee haasofsiisii na jettee gara kushiinatti achi deebite. Mucaan sunis na qaqqabuu gaafa eegalu ofirra darbadheetiin gadi ba'ee. Achi booda isheenis faana koorra dhufte maali ati faaraa wayiitii qarshii 1,000 elekinoo kanuma dhakaa of dabarsaa jirta. Otoo mucaa sana haasofsiistee jiraatteeti qarshii 1,000 fudhattaa. Borillee gara biraa yoo haasofsiiste qarshii 1,000 fudhattaa. Kanuma hojiinii jettee mucayyoo sana gaafa isheen akkana jettu mucayyoon sun baay'ee aartee ani qaama kiyya gurguree qarshii 1,000 fudhachuu dhufe otoo hin taane humna kiyyaan dafqee hojjedhee 1,000 guyyaan fudhachuu dhufe malee ati kanaaf na waamtee ati kanaaf na baaftee jedheen ishee wajjin wal lolee. Achi booda ammas gara deebi'uu waan hin qabneef gaafa guyyaa lammaffaa shayii danfiftee naa fiddee. Achi booda keessi kiyya waan na shakkeef maali ijoollee warra kaaniif maaf hin danfisnee jennaan ati keessummaadha naan jette. Achi booda anis shakkee ani shayii sukkaaraan hin dhuguu hallichaan dhuga jennaan eeshi aqeen hallichaa sii fida jettee gara kushiinaatti gaafa isheen achi deebitu anis faana isheerra suuta jedheen aqee barrii jala dhaabadhee ishee ilaale. Isheenis shayii sana keessa qoricha buuftee naafiddee gaafa isheen as deebitu anis ishee qabadhee warreebne jettee baay'ee boossee natti himte jechuudha. Kanaafiyyuu soba guyyaa adii biyya Arabaatitti eecha jira guyyaadhaan 1,000 argachuun hin jiru jechuudha. Mana madaamiti illee baatee qasiraas yoo hojjette 1,000 argachuun sobaadha. Namni maallaqa jibbaa guyyaatti 1,000 argatta mana madaamiti ba'isiin jedhe baay'ee si gowwoomse irraa of eeggadhu bulookkii godhe. Egaa shama harka fuune kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa warroonni mana keenya faaraa taatan laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jenna. Shamarraan immoo gara viidiyoo isin fideettuun isin dabarse jechuudha. Shamarran keenya tasallee wanti dogongoroo hin qabne jechuudha. Isinii gola madaamii keessa yeroo teechanii hojjettanii akka carraa namoonni tokko tokko ofii isaaniitii badanii kan nama balleessuu barbaadan hedduutu jira. Kan nama ayyaanne hedduutu jira jechuudha. Dhugaan isinitti hima. Inna akka ofii kan nama godhan hedduutu jira. Woosiniin jedhu hunda osoo hin taane tokko tokko kan astasaasa biyyaan isaanii bakka sammuun isaanii dhuufee yookaan biyyatti hin galanii yookaan asitti hojjetanii nama hin taane bakka guyyaa du'a ofii eeggatanii abdii kutatanii akkuma ta'etti jiraatanii isin immoo waa hedduu jedhanii isin sobu. Sababiin isaa isin irratti fayyadamuufi jechuudha. Maal isiniin jedhu yoo mana madaamitii baatee ati ji'aan 3,400 dalagdaa. Guyyaatti 1,000 argachuu dandeecha isiniin jedhu. Isin immoo wanni beekuu qabdanii mana madaamii keessa biyya ormaa keessa jechuudha. Aga feetan yoo jiraattanii guyyaatti qarshiin 1,000 hin argamu jechuudha. Kana sirriitti jala murtanii sarartanii reedii gootanii jiraachuu qabdu. Mana madaamii keessatti guyyaatti 1,000 miti
yoo sa'aatiidhaan hojjettan jechuudha. Yoo sa'aatiidhaan hojjettanii minaalbaata 300 200 hojjechuu dandeessu sa'aatiidhaan yoo dandeechan isaayyuu jechuudha. Iniif galeemi ala hojjettanii ji'aan 3,000 argachuurra mana madaamii hojjettanii ji'aan 700 argachuun irra bu'aa guddaa qaba jechuudha. Dhugaan isinitti hima kabuzaa xiraahaatti jedhama. Baay'ee argachuurraa xiqqoo argattanii xiqqoo san immoo karoora iyyootti fayyadamtanii jireenyi namaa salphata. Guddaa barbaannaa baay'ee barbaanna jettanii osoo fiiddanuu xiqqaa sanuuf harkaa baaftanii ishiidhaa dhabdanii jiruu keessan guutumatti balleessitanii asitti wanna hin taane irra buutanii wanti hin taane isin mudatee wanti isin hin eenye isin mudatee rakkoon guddaan isinirra ga'uu danda'a jechuudha. Ijoollee baay'een sobamanii attaallalamanii gola madaamitii ba'anii jechuudha baafamanii har'a gurguramaa dhiiratti gurguramaa wanta baay'ee ta'a yookaan biyyatti galuuf waraqata hin qabanii as taa'us rakkoodha. Kun immoo baay'ee akka ulfaatu ni beektu rakkoo guddaa keessa kan galan hedduu jira. Keessattuu ijoolleen Saudi Arabiyaa jirtanii Saudi Arabiyaa kana keessatti bannee ala hojjenna yoo warri jettanii karoorsitanii gaafa kotteen keessan gola madaamitii ba'e rakkoo hin taanetu isinirraa ga'a jechuudha. Jiraa keessan odoo hin taane du'aan keessanuu biyyatti hin galu jechuudha. Kanaaf ijoolleen haarawaa dhuftanii reefu biyya kanaa dhuftanii asitti hojjechaa jirtan keessattuu sirriitti of eeggannoo guddaa godhadhaa. Adaraa keessanii baay'ee barbaada osoo hin taane xiqquma kana yaa Waaqayyoo barakaa keessa nu buusi jedhaa malee baay'ee barbaadu fiiginaa jechuudha. Xiqqumti suni baay'ee sin yaa taatu. Xiqqumti argattas sun jechuudha. Dhugaan siniin jedha. Xiqqoo sun yoo baay'ee sinii taate nama taatu malee baay'ee argattanii of jijjiiruu hin dandeechan. Siniif galee miti. Ani waleen teessanii anis akkuma keechanii warroonni ala hojjetan baay'ee akkam ba'u na sossobaa turani jechuudha. Baay'ee jennaan baay'ee hagana hin jedhamu na sossobaa turani. Garuu haa ta'uti immoo ani didee tanan kunu goluma madaamii kiyya taa'ee hanga har'aatitti maragaan dalagachaara. Ijoolleen na biraa baanii har'a dalagaa dhabanii manatti deebi'anii ji'a 3 ji'a 4 mana taa'u jechuudha. Sanirraa nyaata dhabanii siqaayin isaan keessa jiran waan xiqqaa miti jechuudha. Niif galeemi waan xiqqishuu miti jechuudha. Baay'ee rakkatu nyaata hin qabanii yoo hojii seenne nyaanni hin argamu. Niif galeemi hojjetan malee maallaqni biyya Arabaatitti birriin takka kan kubuziidhaan bitatan nama rakkisti jechuudha. Kanaaf hordoftoota keenya hordoftoota kiyya jechuudha. Warroonni akka tasaa badii ala hojjettaa birrii guddaa argattaa. Ala wayyaa mana madaamii hojii kana hunda hojjettee qarshii 1,000 akkamitti hojjettaa birrii 800 akkamitti hojjettadhanii warroota isin gorsanii warroota akkasitti isin gorsan bulookkii ofirraa godhaa jechuudha. Sin fayyaduuf osoo hin taane sin miidhuuf jechuudha. Fuuldura keechan miidhaa gurguddaa isinirraan ga'anii bara keechan dhugaa isin jedha imimmaan hin jiraattu jechuudha. Gaabbiidhaan jiraattu jechuudha. Gaafa mana madaamitii baatan maaloo guyyaa sana dokotteen kuna cabee jiraate jettu jechuudha. Dhugaan isinitti himaan. Siniif galee miti akkasiidha. Egaa viidiyoo kiyya immoo har'aaf asumarraa nan goolabaa turtii na wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jechaa hanga viidiyoo biraatiin walitti deemutti turtii gaarii isiniif haa ta'u isiniin jedhaa. Mana kana laayik sheer gochuun nu jajjabeessaa. Baay baay.